Tunniin waa takka hiikan qabdu si. Osoo ta Innaa lillaahi wa inna aboo ati asheeta qacaree fi dubri qacaree gaarii jedhanii zeeta ijoolluma kanaa tanaa qabaa usmi ati ofii boo ati zeeta dur san beeyta zeeta dur kamallasaan irdaataa wajjin namaa kennu zeenni dur san kanuma mi'aawu kana boolan isaa tokko akumaa fi akis ati zeeta gaafa mallasaa saniin naasawin gaati wayi. Siin gallee bar ani bar ati kanaaf nana xiqqaas jedha bar mee amma manguddoo wayii ol galchi nama guddaa wayii jechuudha nama tokko galchi gaafadhu mee waan siin jedhe kan. Ay ijoollee yaadan qabdu hin beektu. Hibboo. Hibboo. Hibib. Zeenni litirri tokko amma meeqa? Itoophiyaatti hin beeku ani. Itoophiyaan jiru ani. Okay, bakka amma jirtu kanatti meeqa? Asitti diinaara 2. Birri asii 2. Eh? Birri asii 2 2. Diinaarri tokko Itoophiyaatti meeqa? 500. Lama. 1000. Isin biratti qaali kam qaba zeenni nu biratti liitira tokko 800. Maal qaale kun biyya zayitati ba zayita si oomishama. Ma namaan nu erge ilaallee zeenni akumaa fi akki jajja zeeta Itoophiyaadhaan ga'u. Yoom nyaattee ilaalte? Wallahi billahi namaan na arge zeeta ati eessa jiraatta Duubaay mi? Ani Bahareen jira biyya diinaaraa Bahareen. Bahareen beektaa? Ee Bahareen eewwa Bahareen isan na argan ga. Bahareen iji. Sooma iida soomana sooma bara dheengadda. Bar zayitiin kama biyyaati. Allahu eewada abdaa abdaan nyaatte. Zayitima biyyaatu sin bira gaha malee nama si ergetu asi malee zayitii achum biyya keessa si geessanii bar. Maati zayinni biyyaati fi ka Itoophiyaati fi ka biyya biraa adda. Waladda ka biraan wanni isaa kaampaanii garagaraa oomishaa zayitiin kun hedduu jira bar zayitii hedduu. Zayitii bifa meeqa jira beektaa? Zayitii mumkin kaampaanii zayitii 22 jira. Amma zeeta baaba sangan keessaa bahe amma zeetima nyaata ittiin nyaatan kana haasawaa jiru. Inna an dura isuma jira baran zayita kaan beeku yookaan qaacu sana. Zayitiin garuu maali beektaa? Zayitiin Hayaat bareedaadha ka Itoophiyaa bareeda Hayaat. Hayaat beektaa? Ka Itoophiyaa gaa. Ee. በጣም ጥሩ ነው። በጣም ቆንጆ ነው። Ee. Dhaga'i kaa ustaaza. Kunolaan namaan naa Dhaga'i barreesse. Mahammad dhaga'i Mahammad dhuguma rabbii san ustaaza dhageeffadhaan dhugaa sitti hasaasin sobuuti. Jaartii teetillee amansiisi ani shamara Arsii ta barbaadde gosi fuudha. Tawaa hunda qaba. Wallahi wabillahi du'eetan bada malee irratti hin fuudhu jaartii tiyya. Irratti fuudhu. Ee hin fuudhu ee. Luqqaatu. Ustaaz. Yee. Bartuni waa hunda qabdiiti jaalattillee beektaa? Waan ee. Waa hunda qabdii. Annat tolaa ustaaz bayaan kun gara fuulduraatti. Abaan gadi booti jas ne qabdi dhiisi gan nutti naanasani waa'ee kiyyarraa hin haasanan hin barbaadan kiyyaaf naanni geessi ilaa yoo malqiyaamatti. Dirqittiin fuuta akkam dhiirri Oromoo yoo lama lama sadi sadi fuune shamara akkam dheen Hin barbaadu. Laa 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 fuudhuu qabdan. Maali beektaa? Taa wanta hafteen nu fuudha. Halo. Kalli fuudhuu qabda. Hin fuuta. Abdiichi tolollee. Hin dhaga'amu? Abdii. Oo. How old are you? Eh? How old are you? Hin dhagahamu. Maal jedhaa? How old are you? Eh? How old are you? Maal jechuudha? Ingiliffaadha. Lakkii Ingiliffan beekuan. How old are you, Abdi? Ustaazaan Ingiliffan beeku dhiifama naa godhi please. I am Banta. I am Bantan to you. Mee ati akkas naan jedham natti mitiin jedhaan akkas naan irra deebi'i mee. I afaan thank you. Mee akkas jedhaan irraa deebi'i. Okay, how old are you? Jechuun how old are you naan jettee waan natti himi waan naan jedhu san amma naa himi. Booda naan jetta inni jedhaan. How old are you? How old are you? I am fine, thank you. I am fine, I am fine, thank you. Hin jiru akkas I am. I am. I am hin jiru I am. An. I am fine, thank you. And I am fine, thank you. Boo jaami baradhu jaami osoo waan baratiin biyyaa baate. Hello. Hin jenne. I am fine, thank you. I am fine, thank you. Inna akkanumaami? I am jedhi boo obboleesso. I am. I am. Fine, thank you. Fine, thank you. Yes. Okay, thank you Ustaz dhugaadha. I am fine, thank you. Amma naan je'i. How old are you? And I fine, thank you. No. What? What is your name? I am fine. I am fine, Abdi. What is your name? And I fine, Abdi. No. Sorry. My name is. My name is Abdi. Abdi. Okay. Okay, irra naa deebi. Okay, listen again, Ustaz. Irra naa deebi. What is your name? My name is Abdi. Hin ta'u sirree. Kana ooftaan. Kana maali? Okay. አማርኛ ማውራት ትፈልጋለህ? አዎ። እ? አዎ እፈልጋለሁ። Okay. Okay, ጠጡ። እሺ eegali. እ? Eegali eegali. ጀምር ጀምር ጀምር። ቢብቱ። Oh, mul'adhu kaa maal uffattare? TikTok jimaan naa dabajjeetan bar achi jee bar. Baala agarsiisini akkasuma waggaa qas yoo nyaatte rakkoo hin qabu yoo agarsiise malee. Akkamiin naga qabda dhiibama. Ilmi namaa ni dogongora beeyte ati sirra laallu. Dhiyoo tana gaafa viidiyoo ustaaz faraan takka ni jarjartu waan ta'eef abshirii dhiifama gaafattanimi. Ani koo yaada ijoollee hubachuu daniiti malee koo ani hin lolleeni bar wal loloo odoon ta'in ani hin barbaanne haasa'u. Sanuma malee koo lolan qabu. Laa tokko deem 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 narraa bahi laa sila akka nama tokko amma fakkeenyaaf an amma yoo nan qaama mana keessan isin bira dhufe akka nama kamuutitti na kabajjanii akka amantaattis ta'e nama guddaa obboleessa keessanii akka obboleessa keeti waan ta'eef ati bakka san xiqqoo balleessiteeti dhiifama jechuullee dandeessa qaqqaalee teenya ishii. Jedheenidha wal gaafanneerraa walii barreessineerraa sagalee walii deebisneerraa nama gaariidha isaan si jedhamu. Akkana wanti guddaan dhiifama gaafatudha waan ta'eef abshir. Abbi akkami dubbadhu kaa. Amaaranya hin beektaati. Amaarinya hin beektai? Ani hin beeku Amaariffa. Atis ikkoo na arrabsitee yoom dhiifama na gaafatte yoo akkasii immoo. Atis na arrabsitee bar. Yoomin si arrabseen? Ani suura maakii kaasisiin jennaan nan arrabsine. La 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 waa'ee sanii dhiis gaa taata waa'ee maayikiidhaan fi maayikii walitti fayyineera. Ikkoo ati na arrabsite anas na arrabsite kaa. No. Ati kaasii naan jechuun qabdu laate yeroo sanatti. Ikkoo gini na arrabsite kaanis zimuman jedhe malee arrabfameera. Yaa bareedduu taate nya dhiifama. Ayya ani koo hedduutu akkasi jaaladhalleeni hedduutu akkasi kabajalleeni. Wallahi jaalala waggaatti jaalala akkam. Haa? Yaa nam mirqaanee rabbasiin jaaladha jettu. Amma geema yoo ergatan yoo Oromoon sagalee waraabbataa jirti. Bilaash namni sagalee waraabaa yoo boqotta bu'amee isin hundinuu narraa uummata faayidaa hin qabne. Oromoon sagalee Haay. haasawaa namaan nama Mucaan maal yaade tanaaf si walitti nu gahe walitti nu lama walirratti mo'uu yaade. Haay. Indee kun immaan gaayis Akkasitti taabis godha. Taab godhaa jiru. Jaalala taphaa Hin qaxxaamtanii. Ayyee qixaatiin 5000 nu qaxxaata. Ayyee. Kanis gifti lamaan baay'isa gas. Gaayis taab godhaa ka dhuguma ijoolleen mana isaanii Tap tap qofa godha waan biraa giiftii hin cannaqabina abbaan dhufe abbaan barbaade dhufe haa kennu giiftii. Gaayis taab godhaa dabirii kun sadiin Tap baay'isa. qofa godha qaxxaana. Sadiin baay'isa gaayis tiripirii. Tiripirii sadiin baay'isa. Sadiin baay'isa sadiin baay'isa. Deema ka gaayis laakatti kasaanii har'a Ingiliffaa fi Amaariffaan qaxxaamta Ustaaz Muhammad lama lama sadiin baay'isa giiftiin sadiin baay'isa. Ilaala dhaggeeffadha gaayis sadiin baay'isa ture. Ishi taab godhaa adda kee kan. Namni 500 kun gadi qabaa sheen na Abdii godha. bira na dabarsa okee? Bira na Namni dabarsa. 500 kun sheen na godha. Abdii bira na dabarsa. Tap qofa godha tap qofa naa godha. Abdii bira na dabarsaa gaayis. Ilaa isin bira na dabarsitan taanaaf dammoo hin dandeechuu hin gootu akkasin goota waan hin beeku. Akkasuma Nama bira na dhibba dabarsitan. sagal jirtan hin meeshan Namni 500 kun sheen na godha sheen na godha koobbiliin sheen na godha. Gaayis taap godhaa ka hundi keessanuu taap godhaa ishee. Itti mucaan hin dhaabbatin asitti faamilaatti ol kutaa ol kutaa ol kutaa ol kutaa. 5000 miti 3,000. Gaayis namni koo qixxuma.